Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya walitti deebine bakka jirru yaadadhaadha. Khayrii baatii Ramadaanaa tarraa daganne wal yaadachiisu jira. Imaamni gaa amma salaata itti nuun seena, eega itti nuun seene booda dur gaafa soomanni hin jirre imaamni keenya nagumaani du'aa'ii salaata eegalliidha qara'ee, eega qara'ee booda ifama wajji du'aa'ii salaata eegallii namuu ni beekta. Abba xiqqoo beekuu fi abba dheertuu beekuu fi abba gabaabduu beekuu namuu ni beekta. Qara'eetuma imaamni san booda waan isarraa eegamu je'ee faatihaa nuu qara'ee, bismilluma nagayaa dheertuu nuu qara'ee nuu salaata ture soomana odoon seenin dura. Amma gaa waan gaa bakka tanaa mokkoramneef isin beeknu naannoo ofirraa haasa'uu, naannoo teenyarraa haasa'u. Naannoon tokko ta'uu illee hin malu. Warri sunnaa hordofu jiraatuun isin mara hin jiru jechuun hin ta'u. Warrumti Rabbiin amala akkasiitiin mokkore sun haa of sirreessu nu jechuu barbaanneti. Wal yaadachiisuun nama Rabbitti amanee ni fayyaddi jedhan. Wal yaadachiifne malee waliin eebbisine asitti. Wal yaadachiisuudha. Har'a soomanni seennan maashaa Allah imaamni keenya waan qara'u gaasumaa beeka. Faatihaa nuun eegalee qul huwallumaan nuun salaatu, innaa haxeeynumaan nuun salaatu. Qur'aanni soomana gaafa hin jirre dheerate sun har'a silaa yeroon kheyrii ida'atan soomana kanaami maaliif gabaabbate? Ufumaa haa uf gaafannu. Silaa baatiin tun baatii ida'atan jennee mire, baatii kheyrii ida'atan moo baatii irrisan? Baatii ida'atan, baatii ida'atan taatumaa gad xiqqeessine. Maaltu nu ari'e ammas? Obboleeyyan keenya, mee haa of laallu. Sa haala kan ergama Rabbiiti qaba sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaadha qaba. Bar ilmaa nabii fi sahaabaan bakka soomana furaa tanatti wal lolaniiru, sin beektuusa. Wal loluu beektanii? Beekame wal lolan. Fura'aa ja'an nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ati furii, nuti hoggate furte furra. Aboo isin akka kiyyaa miti, furaa. Ati furii, nuti isin haqati furtuun furru. Akkana jedhanii wal lolaa turan. Tana ijoollee buluuqatiin beekama fagoodha. Haga gaafa tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaan dinnaan itti fufe jedhan, mee furaa kaa jeeni. Gosaan guyyaa lamaaf sadii jedhan, Rabbi baatii dhalachiise isaan furee jedhan. Maa furuu diddan jechuudha. Hadiisni biraa maal jedha? Yoo ka galgala furuu baatan taatallee hanga hiraabatti achi hiiffadhaa hajuu. Kunis sunnumaa maaliiftu nu shaakale? Hadiisuma tokkicha soomana furaa jarjarsaa ju'u santu dila zikrii dubbannee fi dila du'aa'ii irraa dagannee fi dila salaata aduu kana nama gaha? Laa. Akkasii miti. Akka itti fahamne akkasii miti. Soomana fura jechuun bishaan liqimsinaaf soomana furtee barate. Timira tokko afaan kaannaan soomana furtee barate. Hay. Dila san nyaatan malee soomanni furamu jechuun maal ture? Akkasii miti. Imaamni yoo maal gosu? Achirraa baana gaa. Rabbi naa fi obboleeyyan keenyallee Rabbi nu haa qajeelchu. Salaata irraa hogga baane, gaafa dur soomanni hin jirre salaata irraa hogga baane, yaa akii teenya zikirii salaata boodaa godhannee, subhaanallah, zikirii salaata boodaa yoo beekuu baattan yoo qophii arganne wal barsiifne. Kabirollee yoo sagantaa tana fudhate haa fudhatee barsiisu. Obboleeyyan keenya hedduu zikirii salaata boodaa ta ajaa'ibaa tana jira. Zikirii salaata boodaa tana hagan danda'u irraan dubbadha. Zikirii salaata boodatii hafe ga'ama. Hogga imaamni assalaamu alaikum assalaamu alaikum jee hularratti wal qabne, mazinni gariin faan hulaa sadii banan malee uumaa taatu naannolee wal rakkisuudha. Maali kun? Maal ariin? Nyaanni itti fiinnu kun ammoo wanni hedduu nama ajaa'ibu. Wanni hedduu nama ajaa'ibu. Reefu nyaanni as dhufee mu'azzin jalaa je'uu nu kute. Zikrii azaanaa je'uu nu kute. Du'aayii godhatuu nu kute azaanaa iqaamaa dutti. Sunnaa makaribaa salaatuu nu kute nyaanni sun. Amma yoo kareefnu kun yoo maare. Annaan galle. Inni akka waan sheeyxaani hidhaminii fakkaattuu gaa rasuulli ji'umaafi malee. Matootiitu hidhame jedhanii waan garii dhageessanimi. Hamaa isaati hidhame jedhamere. Edaa hiyyuu waliinuma jirti jechuun akkatti nama gustu kun isa ooltu. Maali ree yoo nyaata taate nyaanne maal ariina ree yoo nyaata taate nyaanne reefu nyaanne. Nyaataaf jecha zikriin dilli sun dhabamteemi amma yoo maaltu lafaa nu ari'ee zikrii salaata boodaa nu kutu. Obboleeyyan keenya jiruu duniyaa jirra. Baatiin ramadaanaa qaali qaalii ta'uu khuxubaa himaa galgalarraa himamaa ani immoo qaalommina siitii miti qaaluma isiidhaa ta lafatti hafte sanin himu jira. Hawaji jiraannu salaata irraa hogga baan mee zikirii jedhamtu ta sadarkaa adda addaa qabduu jira. Tun hundi lafatti hafte. Zikrii sanirraa tokko ta magriibaa tun faan kopha. Ergamaa Rabbii maal jedha sallallahu alaihi wasallam. Yaa akhii namni hogguu magriiba irraa bahe. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Ashara marraat. Marraa 10 jee. Sadarkaa isiidhaa. Qophii itti aantu keessatti ibsa. Sadarkaa durarraa akka nama gabra afur bilisoomse. Akka nama gabra afur bilisoomse. Shanyii Nabi Ismaa'il irraa. Sadarkaan duraa jabeenyi isii qabdu kana. Ta magriibaa, ta subii. Sadarkaa lammaffarraa namni hogguu magriiba salaatee irraa bahe laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadiir marra 10 jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waraana tokko ergaaf ja'an isa tissan haga bari'utti. Yaa akhi. Namni waraana wardiya godhataa mi haana tissuu jee ati immoo zikruma tana marra 10 makriiba irraa baatee je'uudhaan Rabbiin waraana tokko si ergaa jedhan. Qajeeltee adda baafatuu barbaadde Sayyul Azkaar kitaaba jedhamu kan Albaanii keessa dubbisi. Addaan qajeeltee qulqulleeffatuu barbaadde. Waraana Rabbiin isaa erga jedhan hanga bari'utti ka isa tissu. Waardiyaa jechuudha. Ati dhagartu immoo ati zikruma ta'ennaan Rabbiin si godhe subhaanahu wa ta'ala. Zikrii tanaatu hafee takka kun. Zikirii tanaa hafee takka. Ta lammaffaadha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hogguu salaata irraa bahe Rabbirra araarama barbaadaa jedhan. Astaghfirullah alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh jedhee Nabiin zikirii araarama kana kadhata. Nulleedha namni astaghfirullah kana jee Rabbiin dilii isaanii araaramaaf odoo dirree waraanarralleedhaa ka dheessu taate waraa dirree waraanarraa islaama biraa dheessuun hamtuudhaami hamtuu sanillee odoo ta'e Rabbiin araaramaaf je tana ni dhiifne gaa ni oriine yoom dhaqqaban dhugaadha namni amma gariin hoggaate kanatti deema jennaa ja na'am Teessee ji'uu fi deemaa jettuun zikrii Rabbii numa taati dhugumaan deemtee ni jetta ammoo. Rabbiin si beeka dhugumaan zikrii tana deemaa ni jetta. Ammoo tareefu laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu sun taa'anii ji'uudha sharraxafta hadiisni akkas jedha. Haala miila isaa akkuma mareen taa'uun ji'uu qaba jedha ta duraa. Astaghfara mee jaalee ni deemta yaa dhugaadha. Maa deemta jechuun ta'a hin jennu dhugaan jetta ammoo. Tana sumaaf dhiifne. Allahumma anta salaam wa minka salaam. Tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana ja'a. Mu'aaz ilma Jabalii maal jedhe? Yaa Mu'aaz sin jaaladha. Hogga salaata irraa baate. Salaata fardi irraa hogga baate. Du'aa'ii tana hin dhiisin. Allahumma a'innii alaa dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika tana hin dhiisin. Sin jaaladha. Nama jaalataniif waan akkanaa himanii isin jaalanna obboleeyyan keenya tanaaf isin himna. Honoo akkana jedhami Mu'aaz ilma Jabali jennee immoo jettee jirta alhamdulillah akkasumatti meeqaa tana boodas boqonnaa boodaa Achirraa waan hafee ta ajaa'ibaa ta'e hafee umma kana itti deebina insha Allah. Hin fagaatinaa qalbiin bira jiraadha hin hifatinaa ammoo. رمضان يا خير. بك السنا. Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oga gabbanii ol deebiin alaa salaamtuma jedhanii. Kanaaf gaa obbolee keenya achuma jirra bakkuuleen tanaa waan salaata boodarra irra salaata boodarraa waan rarra'u gaa zikrii Allahumma a'inni geenyeemi. Dhaamsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mu'aaz ilma Jabalii dhaaman geenye. Nutullee gaa wal jaalanna akkasumatti waan haasasa walii dhaamna. Zikruma salaata boodarraa immas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaa salaata irra bahe لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ترى سديج آية رواية غريب رواية سيد ترمذي فاتو إلى الله والمال كان خسارة طيب tana jedhanii sallallahu alaihi wasallam. Eegana boodan ammas nu qajeelche Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikrii salaata boodaa jajjabdu. Namni eega salaata fardirraa bahe booda subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar marraa 33 33 namni jee, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa alaa kulli shay'in qadiir dhibbaan guuttate, 33 33 99 dhibba laa ilaaha illallah kanaan kan guuttatu dilii isaa Rabbiin ni dhiisaf odoo akka hoomacha baharillee geesse, odoo akka hoomacha baharillee taate. Salaata fardii boodan jedhama, dubura salaatil maktuubaa jedhama. Akeekatu boqotan sunnaa fiddee zikrii tana boodarra yoo jeetu hadiisa kanarraa gorte. Yeroo biraanuma jennan antani na dhibu jirtu. Yeroo biraa hedduun namaanuma zakkara, kunillee yoo tarisu. Yeroo soomana ammoo sheekha fi darasaa fi hawaasa hundaatu bakka tanarraa dogoggore. Yoon wanni kun naf fakkaattee nafsiyyuma tiyyaan ka jiru taate, nafsiyyaa tiyyaa fi sheexaanaati. Yoo dhugaan ka jiraatu taate, obboleeyyan keenya, namni dhugaan waan kana kan je'anne yoo jiraattan, baatiin dhaammatan baatii Ramadaanati, baatii jabdu ji'adhu biraan ka'ini. Ambiti yeroo zikirii tana jettu dilii firraa dhiqaa jirti. Dilii dhiqatuun feetu kana jedhe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni taraa 33 33 33 jee diliin isaa akka hoomacha waan hin eegeessu Rabbiin ni araaramaa fi siin jee. Ati araarama kanan barbaaddu maaliif dantaa dhabdu? Hayaata biroo yoo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ammas namni eega salaata fardii salaate boodan zikirii sanarraa qara'e aayatul kursiyyii ka jedhamu, الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم آية قدما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم itti qara'ee قل هو الله مرة takkatti dabalate isaa fi jannata iddoo maaltu jira? Wanni jannata isa dhoowwe maal? Ruhii keessa jirtu tanaatu jannata seenuu isa kutee duunan jannatuma seenaa nuun jedha. Bakka ijoollee buluuqa hundaan beeka. Kitaaba fagoon seen, kitaaba fagoo biraa barbaanne seen, ijoolluma buluuqa garaatu beeka. Itti dalagamuu oolamte malee. Namni salaata fardii booda, fardii jedhu dura salaata maktuubaa ta'e raafate, salaata fardii sunnaa booda qaraatu sawaabun quraana qabu argatta malee sadarkaa tan argattu. Namni salaata fardii boodan aayatu kursiyyii qara'ee qul huwallah itti hidhee wanni jannata isa dhoowwe ruhuma keessa jirtu jechuudha. Duunan jannata seenee jechuudha. Jannata barbaadaaf agabuun oolle obboleessa kiyya. Jannata barbaadaaf agabuun oolle obboleettii tiyya. Maaliif hafe? Dhugumatti qaraanee jirra kana barbaadaaf. Akkasuma egaa obboleeyyan keenya, zikriin salaata booda hagana qofas miti, hin jirti. Tammoo makariibaa fi ta subiidhaa kophaadha. Tanarra ziyaadaa qabdi. Makariiba maal dabale? Qul huwallah takka ida'uu kana biratti qul huwallah marra sadii qaraata. Qul a'uudhu birabbil falaqi marra sadii qaraata. Eegaa ta kursiyyi qaraate. Qul a'uudhu birabbin naas marra sadii qaraata. Ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan siin jedhe jira, dhaggeeffadhu. Takfiika min kulli shay. Waan barbaaddu, khayrii barbaaddus siif geessi. Hamtuu sodaaturraa siif geessi. Maal jechuu kanatti? Akhiraa qofaa fi miti yaa akhi. Zikirumti goonuutum ta akhiraa qofaatiin tunoodha. Takfiika min kulli shay. Waan sodaattus jalaa baate ati. Khayrii barbaaddullee argatta ta maghriba boodaa sadi sadii qara'ama. Ta subii boodallee sadi sadii qara'ama. Maaliif tun hundi nu jalatti hafti? Maaliif akka waa hundarraa of nu geessu ta'uu oolle? Zikiriin tun hundinuu yeroo biraa gari gariin namaa ni qara'a, soomanni seennan hundi namaa kutee jechuudha. Inshaallah boqonnaa boodaa keessatti zikiri irraa eega baane booda wanni itti aanu maare? Sunnaadha. Sunnaa makariibatii jira. Sunnaan makariiba boodaa tun salaatamti soomana keessa. Zikiriin dilli kunuun je'amne sunnaan salaatamti. Nama rifachiifti dubbi. Eega oriisaadha. Tana gaa yoo Rabbi fedhe zikirii sunnaa salaataa boqonnaa itti aantu keessatti ibsa walii gooneet sunnaa tana sadarkaa isiin qabdu amma makariiba irraa hin baanee beekadha. Ganaa sunnaa salaata biraa hunda waliif himuu teenya. Sunnaa salaata makariibaa, sunnaa salaata ishaa'iidha, sunnaa salaata subiidha, sunnaa salaata zuuriidha, sunnaa salaata asiriidha. Zuuriin sunnaa rakaa meeqa qabaa duratti, boodatti rakaa meeqa qaba, gana walii himuu teenya. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.